بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب كيفية صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Akkaataa salaata ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam isa qaraana. Achirraa adda darsi saddeettaffarra jirra. Anniyya. Anniyyatu jechuun niyyachuudha jechuun niyyaa fidachuu. Walaa budda jechuun hafiinsi hin jiru jedhe. Lil musallii isa salaataa taheef hafiinsi hin jiru. Min an yanwiya jechuun niyyachurraa lis-salaati salaataaf. Allatii salaanni sunuu qaama ilayhaa jechuun ka gara isiititti dhaabatu. Qaama ilayhaa jechuun ka gama isiititti dhaabatu jechuu gara salaa saniititti salaatuuf ka dhaabatu. Wa ta'yiinihaa isii ibsullee isii ibsurrallee hafiinsi hin jiru jechu. Wa ta'yiinihaa isii ibsurrallee hafiinsi hin jiru maalidhaan biqalbihi qalbii isaatiin. Ka fardi zuhur akka waajibinnaa salaata zuhuridha. Awila asri takka akka waajibinnaa salaata asriidha. Qalbiidhaan ibsurraa jechuun hafiinsi hin jiru jedhe. Aw sunnatihima takkaa sunnaa jara lamaanii masalan akka sunnaa jara lamaanii jechu. Zuhrii amma zuhrii salaatuu heda, asraa salaatuu heda jedhee akkanatti addaan baasee niyyachuu qaba jechuu bar. Wa huwa sharxun jedhe inni sharxiidha. Aw ruknun takkaa rogaa. Maaliin? Akkanatti niyyaa fidatee addaan baasee niyyaa kanaan salaata isaa salaatuun sharxiidha takkaa rukniidha jechuu. Akkanuma ol ka'ee kama niyyaan hin jirre salaata jaha salaatee torba salaatee kan beekne yookiin zuhriif asra addaan baasuun dirqama rukniidha jechuudha. Tayyib. Wa amma talaffuzu ammoo dubbatuun bihaa jechuun niyyattiisan bilisaanihi arraba isaatiin fabida'atun isiin dhoowwaadha bida'aadha jechuun mukhaalifatun lissunna khilaaftudha sunnaa. Nawaytu salaata zuhr arba'a raka'aat ka akkasisanii jechuudha. Waan akkasisan dubbatuun bid'aadha. Walam yaqul bihaa isiisan hin jenne ahadun tokkoon namaa min matbuucil muqallidiina jala deemtota warra itti hidhatanirraa isiisan hin jenne minal a'immati imaammanirraa. Madhabni arfan hin jenne jechuu gabaabumatti madhabni arfan hin jenne madhaba arfanirraa hin sabanne jechuu wanni kun. Maaliin arrabaan dubbachuun kun jechu. At-takbiiru Allahu akbari. Thumma yastaftihu ni bana as-salaata salaata isaa biqawlihi jedhanii Allahu akbar. Allahu akbar jechuun Rabbii waa hundara guddatee jechu. وهو ركن إني لا ركن لقول صلى الله عليه وسلم ergama Rabbii. Ka yoo isa dhiisan salaanni deebisuun nama qabatu ka salaanni nama jalaa badu jechuudha. Takbiirta kana yoo hin jedhin ka salaata san deebisuun nama qabatu ka salaanni nama jalaa badu jechuudha. Yaa. Ka salaanni nama jalaa badu. Ka yoo kana hin jedhin salaanni nama jalaa badu. Tayyib. Miftaaxu salaati bantuu salaataa bantuun salaataa axuhuuru jechuun xahaaraa qabaatu. Bantuun salaataa wanni salaata nama bantu maali? Axuhuuru xahaaraa qabaatuudha qulqullina qabaatu jechuudha. Wataxriimuhaa ammoo haraamessituun salaataa at-takbiiru takbiirtaan Allahu akbariidha. Wataxliiluhaa halaalessituun salaataa at-tasliimu salaamata baafachuudha jechuudha. Walaa yarfacu sawta wal hin fuudhu sagalee isaa bittakbiir Allahu akbariin fi kulli salaatin jechuun cufa salaataa keessatti. Illaa idaa kaana imaaman yoo imaama tahe malee wal hin fuudhu. Kun amma nama imaama wajji salaatu. Nama imaama wajjin salaatu jechuudha. Wayajuuzu jechuu ni bakka tabliigul mu'adhini geessuun mu'adhinaa takbiira al-imaam takbiirtaa imaamaa geessuun mu'adhinaaf ni baqqa'a. Ilannaas gara namaatitti. Idaa wujida yoo argame al-muqtadi lidhaalika wanni akeeku lidhaalika jechuun. Geessuu sanitti wanni akeekuu jechuun. Kamariidil imaami akka imaami dhukkubsatuu. Wa da'afi sawtihi takkaa sagaleen isaa laaftuu tahuu. Aw kathratil musalliina khalfa takkaa ammoo namni isa duubaan salaatu baay'ee tahuu jechuun namni imaama kana duubaan salaatu hedduu tahu kan namni sagalee isaan dhageenye. Qanii kana mu'adhinni geessuun isaaf ni baqqa'a jedhe. Takbiirtaa kana sagalee ol fuudhee. Walaa yukabbiru jechuun Allahu akbar hin jedhu al imaamu al ma'amuumu jechu ma'amuumin ka imaama duuban salaatu. Illaa caqiba al-intihaa'i jechuun eega raawwa eega booda illaa caqibaan booda intihaa'i al-imaami eega raawwatuuti malee imaamtichi min at-takbiiri Allahu akbar irraa. Illaa caqiba booda malee intihaa'i jechuun raawwatuuti malee al-imaami imaamtichi min at-takbiiri takbiirtarraa eega imaamni Allahu akbar jedhee geessee innillee itti aansaa jechuu takbiirtaa isaa. طيب رفع اليدين والفروع كلماني وكيفيته أكاتا اتركوا إنساتي ورفع يدين والفروع كلمانيت مع التكبير الله أكبر يوجين الله أكبر جيت من جهة الفوران أو قبله تكا تكبير تدر الفوران جيت ورك أو بعده تكا مو إيق الله أكبر جاني الفوراني كل ذلك ثابت في السنة شفتي سبتي جرا تكبير توجه الفوتة تكبير تدر الفوتة تكبير تبور الفوتة شفتي ساتو نبقى آجة سبتي جرا سنة حديثة كيسات asitti dhaabata rabbi waan faamsiisu agarsiisu. Asitti dhaabata.